والله الحركات حركات جديدة اليوم. يلا شوف ما شاء الله تبارك الله. انتبه بسم الله عليك. الحين كم صار عمرك؟ 9. 9 سنين ما شاء الله. والله الدنيا تركض. يوم تجي عندنا هيفا كان عمرها 9 شهور. فيديون كوني ميديا ردي ما جرى جتونا سرتي ميديا ردي ما جرى akkasuma simooyyuu waan nama ajaa'ibudha jechuudha. Egaa akkuma argitanii mucaan kunii kan namichi kunii namicha Arabaati, ilma madaamiti jechuudha. Haa ta'uti garuu daa'imtiin wajjin taphatu kunii intalli haati ishii Abashaadha. Daa'imti kun kan dhalatteefillee Abashaadha. Haati ishii biyyuma Saudi Arabiyaa keessatti heerumtee ilmoo godhattee daa'ima kan wajjin mana isaanii galte. Seenaa waan nama ajaa'ibudha jechuudha. Innaa bal'inna viidiyoo kana argachuuf viidiyoo kana laayik gochuudhaan hanga xumuraatitti dhaggeeffadhaa. Waa baay'ee as keessaa barattu. Gizee tokko tokko carraan namaa karaa ittiin namaa jijjiiramu, ilmi namaa karaa ittiin jijjiiramu hin beekamu. Waan nama ajaa'ibu jechuudha. Egaa nagaan hin dagannee ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa yeroo baay'ee waa'ee madaamota hamootaa, mana hamaa, mana badaa akkasumas immoo mana ijoollee keenya miidhan waa'ee akkasiiti jechuudha. Oduma waa'ee akkasii hojjennu immoo warroota gaariirraallee immoo waan gaarii yoo arginu waan gaariitti illee gammaduun dirqama namummaatiin nu barbaachisa jechuudha. Akkuma Itoophiyaa keessatti illee yeroo nama qaxaratan jechuudha. Biyyatti abbootiin keenya sawwootiin keenyattis gabaree akkasumas wantoota garaagaraa hojjettuu manaatis ni qaxaratu mitiire manni hundumtuu gaariin ta'uuf jechuudha namoota sanii. Tiseef gabareedha manni tokko tokko mana akka haadhaaf abbaatitti ilaalantu jira. Tokko tokko immoo baay'ee jibbanii alatti akka fooqee ijaarratee yoo ofiisaantis asitti cooma nyaatan isaa raafuu affeelaa kan jiraachisantu jira jechuudha. Akkas biyyoota Arabaa keessallee wanti akkasii sun jira. Akkuma gaariin jiru hamaanis jira jechuudha. Inni akkuma hamaan jiru gaariinis jira jechuudha. Egaa waa'ee viidiyoo kanarratti namoota hedduuf galuu didee maalidha kan jedhan keessattuu ijoollee keenya hedduudhaaf hin galle jechuudha. Waa'ee viidiyoo kana yeroo darbe intarviiyuu ta'amee turame intarviiyuu irratti illee dhiyaatanii turani jechuudha. Egaa intarviiyuu sanirratti maalidha daa'imti kun jechuudha kan mucayyoon tuni gizee jara haati ishii jara kana biratti fudhatteetu mana isaanii hojjechuu seentu daa'imti kan ji'a 9 jechuudha. Daa'ima ji'a 9 qabatteeti yaa biyyuma ormaa kanattidha ilmoo kana argatte yaani ala hojjetti akka carraammoo ilmoo kana argatte jechuudha. Kanuma ijoollee baay'een biyya kana keessattuu biyya Saudi Arabiyaa keessatti heerumanii ilmoo kan godhatan baay'ee jira, kumaatama jira jechuudha. Baay'een isaanii asumatti amma gaa'ela ijaarratanii kan jiraachaa jirantu jira. Isaan keessaa isheen tunillee isaan tokko ilmoo kana godhattee waaqayyoon ilmoo tanaan siif haa dabartu carraa argadhu jedheeni daa'ima tana qabattee warra kanatti galtee kan yoo galtee hojii seentu daa'imti tun kan ji'a 9 jechuudha. Kan ji'a 9 erga taateen booda immoo mucaan kun kan ilmi Araba madaamii kun daa'ima tana wajjin baay'ee jaalatee baay'ee simatee jechuudha. Daa'ima tana wajjin viidiyoo garaagaraa hojjeta jechuudha. Xiqqeenya irraa jechuudha. Xiqqishuu irraa kaatee waggaa tokkorraa jalqabeeti daa'ima tana wajjin qanishiin afaan hiikkatte wajjin viidiyoo hojjechuu eegalee jechuudha. Haaluma kanaan guddisee amma daa'imattiin illee fiimesii taate inni illee fiimesii ta'e sababa daa'imattii tanaatiin haati ishiitis beekamte fiimesii taate haadha saniifis sababa daa'ima kanaatiif immoo carraan guddaan banamee jira jechuudha. Gizee tokko tokko ilmoon carraa namaa banti dhugaa isiniin jedha. Maal jedhama beektanii carraan ganama yoo nama didee keessattuu ijoollee shamarraniis haa ta'u dhiirsas haa ta'u jireenyi yeroo kaan yoo nama didee gizee ilmoon dhalatte gizee daa'imti dhufte sababa daa'ima saniitiif jireenyi namaa ni jijjiirama jechuudha. Namoonni tokko tokko ilmoo ni jibbuu ilmoo yoon daa'imaa akkamittiin guddisaa daa'ima kana yoon fide akkamittiin guddisaa ani amma akkana ta'een jira jedhanii kan of sodaatan hedduu jira jechuudha. Garuu haa ta'uti immoo sababa daa'imti dhufteen sababa ilmootiif immoo jireenyi mataa keetiitu si jijjiiramuu danda'a. Namoota hedduudha miidiyaa garaagaraa irrattis yoo laalle fakkeenya yoo fudhanne kan akka haadha bassuu kan akka waantiyaa akkasumas immoo namoota hedduudha sababa ilmoo sababa dhalaatiif kan jijjiirame jireenyi isaanii jechuudha.
yoon kana siniin jedhu daa'imti gaafa dhalatturraan gadaamessa haadhaa keessatti maaliin akka jiraattu fi carraa ilmoo kanaa waaqayyoon lafa godheetuma jechuudha. Daa'imti sun kan dhalattu malee ati carraa daa'ima saniitti yaaddee maalanitti uffisaa maalan nyaachisa jettee yaaddee osoo hin taane gaafuma waaqayyoon gadaamessa haadhaa keessatti uumu maal akka nyaattu carraan daa'ima kanaa maal akka ta'e waaqayyoon lafa kaa'a kan jedha sun dhugaadha jechuudha. Inna daa'imti tuni carraan ishii biyya ormaa keessatti dhalattee jechuudha. Carraa biyya ormaa kana keessatti daa'imattiin tuni jechuudha. Carraan kun baheefi jechuudha. Dhugaa waan nama ajaa'ibuudha. Inna carraa kana argatteeti har'a kunoo sababa kanaan namichillee ilmi arabaa jechuudha. Sababa daa'imattii tanaaf himesii ta'ee har'a garuu guddattee waggaa 9 taatee jirti jechuudha. Umuriin ishii gizee jara kana bira dhalattu umuriin ishii ji'a 9 ture. Har'a garuu meeqa waggaa 9. Inna guddattee jirti nama guddoo taatee jirti akkuma argitanii xiqqishuun mana kana seente amma suuraa beeloo uffattee kaate jechuudha. Akkuma taambiliin irra godhe kun suuraa nacinaa kana innaa maal jedhu arabdoonni illee koomentiidhaan jechuudha. Gizee tokko tokko abashaa keenya yookaan immoo Itoophiyaawii namoota biyya keenyaa bichaatu miqanyaadha yoo ati jijjiiramte yoo waan tokko taate jenneeti jechuudha kan fudhannu. Garuu immoo inni tokkoffaan namni biyya keetiitu namni biyyoonni arabaatis edda miqeenyinati guddaa qabu jechuudha. Maal jedhanii koomentii barreessuu kan jedhanitti barreessuu arabaan jechuudha. Arabaanii koomentii isaanii gara afaan oromootti deebisee gaafan dubbisu guddifatee amma fuudhuuf ta'a guddisee fuudhuuf ta'a jedhanii haala saniin jechuudha kan isa qeeqaa jiranii. Kan isa jabeessanirra kan isa qeeqantu baay'ata. Kan isa jabeessan namootuma abashaa keenya malee arabdoonni isaanii kan jabeessan xiqqishuudha. Muraasa fuudhuuf ta'a guddifatee abashaa fuudhuuf ta'a daa'ima sarraatinyaa fuudhuuf ta'a jedhaniiti jechuudha. Koomentii garaagaraa kan barreessan nama ajaa'iba. Inna waggaa 2 duratti jechuudha. Interview ta'ee ture jechuudha. Inni kuni waan garaagaraatiin beekamtee argateera jechuudha miidiyaa irratti. Daa'imattiin tunis beekamtee argatteetti. Sanummoo bilxii sana jechuudha. Dhugaa rabbi daa'ima akkanaa 10 sadoo dhalanii daa'imattiin baay'istee bilxiidha, qaruuteedha. Wanta hundaaniyyuu bakka das nama jetti jechuudha. Dasna jette kinoo haala kanaan namaa dabarsa. Sababa ilmoo kanaatiif haati ishee sunillee carraa kana argattee har'aa. Siniin jechuun affeerraa kooti. Innaa arabdoonni tokko tokko gaariin ni jiru. Daa'imuma keetiyyuu akka ilmoo isaaniitti kan guddisan ni jiru. Tokko tokko immoo ilmoo kee itii miti kan isaaniitu kan jibbantu jiru jechuudha. Gizee tokko tokko waaqayyoon kun carraa garamiin akka namaa banuu hin beekan jechuudha. Kaayi ijoolluma abashaa ta'aniiti mana arabaa keessatti kan ilmoo godhatanis hedduun isaanii ni jiru. Haala saniin jechuudha. Wantoota garaagaraati kaayi. Kana fakkaata hordoftoota kiyyaa warroota siniin gallee fi intala sarraatinyaa fuudhatii irraa ilmoo godhateeti moo dubbiin akkamii jettanii namoonni hedduun koomentii garaagaraa viidiyoo kana jalatti kan barreessitan hedduu keessantu jira. Garuu dubbiin immoo akkasii miti. Akkasiin barreessitan odoon taane ishiin akkuma nama kamittuu biyya kanatti heerumtee daa'ima kana deesse garuu inni ishiin irraa deesse sun gatee biraa deeme ishiin immoo hojii barbaaddacha waaqayyoon mana kana ishii galche gaafa galtu daa'ima ishii faana ishii simatanii ishii jaalatanii ishiin mana isaanii odoo teechee hojjettu mana isaanii hin jijjiirre daa'imti tunis isaanuma biratti guddatte akkuma daa'ima fiititti guddisanii haala kanaan namichi kun daa'ima tanaan kabaakabee guddisee har'a kunoo sadarkaa kanarraan ga'ee jira. Waan baay'ee das nama jedhudha. Waaqayyo isaa eebbisu dhugaa jechi isaaf hin malu daa'ima kaddaama daa'ima sarraatinyaa guddisuu jechuun ka hin beektu waaqa gaditti garuu inni baay'ee kabajaa guddaa amala qabeessa akkasumas galata guddaa qaba jechuudha. Keessattuu nu sarraatinyoonni mana madaamii jiru galateeffachuu qabna jechuudha. Nama gaarii akkana nama bakka yaanni isaa namni tokko nama ta'uudhaan kabajaa akkamii akka qabu ilaaluun isaatu baay'ee natti toleera siniin jedha. Kana fakkaata viidiyoon irraaf qabaddee dhufee laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa siniin jenna. Baay'ee.